fayyaa jirtu hordoftoota YouTube gootii akkam nagaa jirtanii baga nagaan dhuftanii ulfaadhaa horaa bulaa deebanaa YouTube kee kanallee yeroo keessan yeroo baay'ee qaalii ta'e yeroo keessan irraa qusattanii YouTube kee kan dhaggeeffattuuf dhufuu keessaniif ulfaadhaa galanni isiniif haa ta'u jecha sababni miidiyaa mataa kootii YouTube irratti banadhee fi tokkoffaa abjuu miidiyaadhaan waa qopheessuu abjuu miidiyaa irratti hojii miidiyaa wal qabatu qopheessuudha durimarraayyuu ni qaba. Hojii koo barsiisummaatti aansee hojiilee ani barbaadu keessaa tokko miidiyaadha. Kanaafuu abjuudhaan biraallee hedduu qaba. Of duree isallee isinii eera abjuudhaan miidiyaatti aansee kan biroo immoo ni qaba. Hojii nama hojjetaa jiru hojiin baruu barsiisuu kunillee natti tola hin jaaladha. Barsiisuun baay'ee waan gaariidha. Isallee waggaa 10 ol barsiisummaarra ture. Amma barsiisaa yuunivarsiitii saayinsii fi teekinooloojii Adaamaati. Barsiisummaa irratti waggaa 10 dabarse yeroo jedhu yuunivarsiitiin saayinsii fi teekinooloojii Adaamaa amma yuunivarsiitii sadaffaa kooti. Jalqaba barsiisuu kan jalqabe jalqabumarraa yuunivarsiitii barsiisuu jalqabe bara 2004 yuunivarsiitii Finfinnee irraa akkuma eebbifameen ministeera barnootaatiin gara yuunivarsiitii Asoosaatti ramadame. Barsiisota yuunivarsiitii Asoosaa jalqabsiisan keessaa isaan keessaa tokko jechuudhaani. Barsiisota yuunivarsiitiin Asoosaa hojii baruuf barsiisuu kan jalqabe bara 2004 akka lakkoofsa Itoophiyaatti. Nullee barsiisota yuunivarsiitii kana barsiisuudhaan hojii jalqabsiisan keessaa tokko. Kanaafis gammachuun natti dhagahama. Kana malallee gara Asoosaa deemuun koo Asoosaan akkuma beekamu magaalaa guddoo Beenishaangul Gumuz waan taateef gara Asoosaa deemuun kun magaalatti dhiha Oromiyaa akka daawwattu taasisee ture. Dhiha Oromiyaa yeroo jennu Shawaa dhihaa Wallaggaan keessattuu karaa Asoosaatti irra jiran magaalota Wallaggaa Naqamte Gimbii fa'aa akka daawwadhu karaa Nasaaqee jira. Achirraa immoo turtii yuunivarsiitii Asoosaatiin booda Harargee dhaqee Harargee Godina Harargee dhiyaa magaalaa Cirootti kan argamu yuunivarsiitii Odaa Bultuun barsiisaa ture. Amma immoo yuunivarsiitii sadaffaa koo kan ta'e yuunivarsiitii Adaamaa saayinsii fi teekinooloojii Adaamaatti barsiisaa falaasaamaati. Kanaafuu adeemsa geggeesse kana keessatti wantoota abuuraadhaan deemuudhaan arge wantoota baruuf barsiisuu wal qabsiisee argadhe dubbisuudhaan kitaaba dubbisuudhaan waan adda addaa ilaaluudhaan biyyootuma adda addaa Beenishaanguliin Asoosaa Wallaggaan Harargee fi karaa adda addaatiin waa dubbisuuf muuxannoo dubbisuudhaan biyya laaluudhaan arge kana hawaasa koo wajjin walii qoodee oduunillee qoodee fi hawaasni illee waan qoodee yaada jedhuun miidiyaa kana qopheesse jechuudha. Miidiyaa naatoo jedhamu kana qopheesse. Miidiyaan naatoo YouTube irratti dabra YouTube Muktaariin jedhamu irratti Muktaariin maqaa qalamaa kooti. Maqaa qalamaati Muktaar Ahmadii ani barsiisaa Muktaar Ahmadii amma yuunivarsiitii saayinsii fi teekinooloojii yuunivarsiitii saayinsii fi teekinooloojii Adaamaatti barnoota falaasamaa barsiisuu irratti argama. Kanaaf miidiyaa naatoo irratti YouTube Muktaariin jedhamu kan maqaa kiyya biraa jechuudha. Muktaariin maqaa miidiyaa kooti. Asumaan akkanaa beekan isarratti yaada walii qoodna jedheeti isinillee yaada qabdannaa qoodaa anillee waan qabu isinii qoodaa. Maaliif namni waan barate tokko addunyaa kanarratti waan taajjabe karaa barreeffamaatillee karaa miidiyaatillee walii qooduun gaariidha jedhee yaadaanillee seenaa barsiisummaa yuunivarsiitii sadii barsiise amma sadaffaarra jira waan ta'eef wantoota barsiise kanarratti muuxannoo argadhe waan dubbiserraa waan beekurraa hawaasa kootiif yoo qoode gaariidha jedhee waan yaadee fi kanaaf isinillee kan hubattanii akka na hordoftan sabiskiraaybii akka na gootanii fi miidiyaa kiyya kana akka namaafis beeksiftan isinii jedhaa ulfaadhaa fayyaa ta'aa.